Sun keessa tokkollee waan deebiftan qabdu yoo hin deebisin, maaliif hin deebisin? Fonqolcha mootummaatu Lammaa Magarsaa irra gaggeeffame. Is from nowhere. Nami beekin jiru, nami qub qabin jiru. Nami aangoo itti kennan team Lamma. Qaamni mootummaa akka isa doorsisaa jiran, baranan bahu jedhee dubbataa akka ture, barana rukutuu malu, na ajjeesuu malu jedhee dubbatataa tureera. Federaalizimiif gocha bii wal bir qabi, compare ka goonu. Federaalizimii dhugaa miti, federaalizimii sobaayyuu ta'uu hin danda'u. Team Lammaan ees dhaqe? Yoo du'ellee bakka awwaal isa uummati nagar maalti san mudate? Namoota hedduun akka ajjeefamuu barbaadaman quban qaba. Muummichi ministeeraa guyya tokko waajjira kan kee keessa ittaana kan kee caala waliin qabatamtanii deemtanii turtan. Gaafas ees isan geessan? Xayyibaa sossobaniituma geessanii, haleellaa dullaan irratti tumanii kophaatti argatanii. Oromoon na deeggaraa, na deeggaruu baannaan waggaa 100tiif isan cabsaa jedhe dubbatee jedhan. Wanni kun dhuguma? Paartichi paartii Oromoodhaaf ta'u miti. Shimallis Oromiyaa ufumaan umnufiitiin bulchuu jirmoo ajajum gubbaa dhufuun bulchuu jira? Adeeppaa faana waliin nu qabanii, adeeppaan mataa nurraa rukutee, san booda waan adeeppaan jedhe hunda raawwachuu jalqabne. Lammaan qub wal qabdu yaadii samaan qabsoo uummata Oromoo labbuutu akkanumaan dhokachuu moo gad ba'e uummata Oromoo waan hin qabu? Gara nama 13tu adeeppaa irraa dubbate. 13nuu Jawaar Mahaammad hidhamuu baannaan ODP faana hin hojjennu jedhanii kaasaniiru. ATM Addisuu Taayyee Milkeessa. Awoo cufiin na yaalisiin ka. Yoo qabame ani dhamtaay, yoo ani jeefamtaay, interview tan naa dabarsaa itti nu kennan. Adaraatu nu kenna, sunullee laf kenneen dabarsine tursine jira. Akka carraa gaa waaqni si onni godheedhuma warri waajjira dhaabaa jiran dhaabaadhaan malee manni murtii fi poolisiin aangoo takkaa hin qabu biyya Itoophiyaa keessatti. Warqinee Tashoomaa'een Dooktor Milkeessaa. Kanaafuu Oromoo yoo biyyin deeggarin hin cabaa karooree amma biyyi laf kaayettiin Oromoo ittiin ijjeessuuf jirsun jechuu. Probably iccitii hin taane na baasifte, maal taate? Sirni naafxanyaa ka waggoota 100tiif nu cabsi cabsinee dirree kanatti deebineedha dubbati. Maalan balleessee? Wannumti ani godhe yoo jiraate na waamtee an na reebbachuu hin dandeessu, akkamiin akkasi ta'an jedhee maseejii erge, maal jedhe, naa deebisuu didee, sanarraan addaan baanee jechuudha pirezidaantii naannoo Oromiyaati. Akkam structure Itoophiyaa executive, judiciary, legislative jira wanni akkasii amma. Adeemsa seeraa maaf cabe jedhee gaafannaan waa hunda baruu fi hin yaalina deebinaan jedhu naa deebisan muummichi ministeeraa. Mootummaan kun mootummaa Oromoo jettee in amanta, kee turtee kee beektaa, karoor warraallee qub qaba. Laal, Oromiyaan hin jiru, amma naannoo Oromiyaan jedhamu hin jiru. Kana jala muraa qabadha. Oromoo yoo walitti dhufu nu mormuu danda'a. Kanaafuu Oromoo walitti qabamuu dhoowwadhanii karoor kaanii jiran. Sodaa aangoof jecha dhorkaman. Waa'ee koronaa forget about. Koronaan jedhamu Itoophiyaa keessatti siyaasaaf fayyadamaa jira. Sabab sirni naafxanyaa qeeqeef yaamichi baay'een irra godhama ture. Akka ijjeefamuuf karaa yuutuubii, feesbuukii, karaa gargaraatiin yaamichi godha turan. Achirraa ka'ee, guyyaa sanirraa ka'ee jechi nafxanyaa jedhamu miidiyaa Oromooti. Lamma Magarsaa gammaa escort goomma godhatee itti fayyadamaa biyyi. Yoo ammaan achi caphee Lamma qabatee fuuldur qaqqabe nu sobaa jedhan. Lammaan dhugumaan dhaab kan keessa ari ammoo diraamaa fi boroduuf keeyyatan. Hamman ani beekutti Lammaan isaaniif diina, isaan immoo Lammaaf diina, escortii ta'uu hin danda'u. Already Lammaa nyaatanii kutanii balleessaniiru. Waa'ee sabboonummaa Oromoo tuqaa lallaba turte Dr. Milkeessaa. Fakkeenyaaf shaneen diin Oromoo jecha turte. Oromiyaa Miidiyaa Network abaara turte, qub qabna. Oromiyaa Miidiyaa Network ammaan tan diina siif. Shaneen ammaan tan siif diina. Gaafi tan deebisnaa gabaabsi. Dhugaa sitti maan waan wanna si dhosku hin qabu, waan nan justify godhadhu hin qabu. Asumaanuu yoo naa eeyyamte dhiifama gaafachuun barbaadu. Carraan Oromoo am sadarkaa kan gubbaa ta'ee jira. Oromoon maal ta'uu qabam? Gaafii maal qaba? Falmachuu, qabsoo.